yeroo falmattoota haqaa qarree fi qeerroo gara harka duwwaa faffacaatee roorroo ijoollee galma rakkoo seentee diidee biiroo ijoollee humni isaanii jajjaboo kafeerroo ijoollee keessaa balaan cimsatte hariiroo ijoollee rabbiin baay'ise akkuma fororoo hattuu mana keessaa jara kaasee gooroo hattuu hin qaanfanne bineensa zinjaroo yaa rabbi balleessi hunda hattuu biroo ijoollee teenya gargaarii ol nuu baasi booroo xiqqaa guddaa qeeroo yaa rabbi nuu tiisi biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Gariin namaa qeerroo tasuma nu banne qeerroo jechuun humna daangaa hin qabne waraana addunyaan dhaga'ee hin beeyne ijoollee harka duwwaa kan hidhannoo hin qabne hidhamaa hiisisuu mooraa diinaa seene osoo takkaan argin diinni harka kanne jara harkaa baasee waan duraan dadhabne qeerroo jechuun sana akka hin daganne nama qeerroo hin beeyne dubbii keessa ibsee biyya teenya irratti abbaa nu taasise nuti jarantu hin jaraan nu tuttuqaa sobaan deddeemanii nu balleeysan maqaa waan namaatii miti kan barbaannu haqaa yoomuu hin moomu wallaahi abbaan haqaa waan keenya guurratee eessa baasaa dhaqaa ammallee jabaadhu itti saaqisaan qaa waan guurratee deemuun ammaa kan nannaqaa yeroon itti marsee garam duraa maqaa lubbuun ba'uunsaatu shakkii nama naqaa hattuun hatee fiigu hallayyuma dhaqaa hallayyatti suuqaa qabii irraa buusii biyya keenya irratti abbaa nu taasise namuu bakka jirtu furmaata barbaadi gadi nama keenyaaf hin qabu adooddi kanaaf bilaashitti nama keenya gubdi hanga nurraa yaatu sanyiin jaraa hundi boqonnaan hin jiru qabsooteetti muddi hablee siyaasaatiin hidda jalaa haadi jiri hiddaa abiddi. Hundeesii balleessii biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Kan wajjin aseene bineensuma jawwee kan ofiin ajjeesu sibiillitti oowwe tooftaan jara hundi harkatti alaawee waan godhu wallaalee jarri fajaajawe osoo laallee garuu jarri wallattaawe. Saruma maraattee nu keessa naannawee yakka tokkoon malee nama keenya dhawee hedduun nama keenya ni dhabee barhawwee baay'ee dharakkanne dhabuudhaan ni qawwee rabbiin afaanuma nuuf caalchise qawwee qabsoon hayyuu keenya tooftaadhaan mi'aawee amma nuuf dhalaawee dhaluudhaaf goromsi biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Waggaa meeqaan tamiif argachuu qajeellee namni waan barbaanne teenyee gadduu malee eega abdii murree namuu mana galee rabbiin nu badhaasee nuuf kanne jaalallee tokko nu taasisee namu waliif galee tokkummaan dhalatee bakkayyuun biqilee duraanis nu tokko diinaan nu saqaalee firii nama keenyaa godhatee dagalee. Numa waliin dhahee qabsoo teenya faalee hanga har'aan tana akkasiin asoolee silaa turtu galee barin eegu asii biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Harkanneeti jirra waan duraan kajeellee dhaloonni immaan tanaa waa hundaanuu tole lammii bilisoomsuuf hundi waliif galee dhaloota jaalalaa waa hundaa'uu jaalee jara wala baasuu jaalala bulbulee burqaan jaalalaa bakkayyuun utaalee hooggana sirriidhaa qeerroon amma helee kanaaf wal qabate wal jala qajeelee. Nama dhugaa malee hin ta'u hooggansi biyya teenya irratti abbaa nu taasisi. Namni waliif gale kan baddaa gammoojjii ol qabee dhaabuudhaaf kan isaanii faajji. Tokkummaan baranaa diinaaf ta'e raajii. Diinni karaa dhabee maal ta'uuf himoojii. Balleessuu jalqabee waan dur jaare turji. Nama keenya fixuu godhatee bar hojii. Yoomuu hin jiraannu jara kanaa wajji. Kafiraalleen jaarruu ni qabna koollajji. Namuu tattaafannee haa fudhannu leenjii. Wal qabneeti jirra qabsoo diinaa wajji. Diina birraa yaasu haa godhannu hojii. Haa kaanu wal wajji. Tokkummaa jabeessi biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Yaa Rabbii tokkicha mootii jinnii finsi biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Yaa Rabbii tokkicha mootii jinnii finsi biyya teenya irratti abbaa nu taasise. Yoo falmanne nutis Rabbiin nurraa kaasa jiraachuudhaaf jenne gajjannee asaasa as geenye gabrummaa taraa wallaalchisa. Ohoy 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 ahay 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 ohoy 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 maalimee mallisa. Carraa keenya kana baay'ee na yaachisa sammuu toona jeeqee tanaan naachisa. Callisuu cubbuudha tanaan nu dubbisa dubbachuu fi lubbuu hedduudha yaachisa. Yoo gaafii gaafannes hin garru deebisa teenya shakkii malee deebisaan rasaasa. Tanaatu halkaniif guyyaa nu rooraasa. Tanaatu halkaniif guyyaa nu rooraasa xiqqaa guddoo namaa biyyarraa harcaasa. Kaan galma isaa gahe kaan kararra saasaan dawamee jeefamee nyaadhamaan bineensaan. Kaan bishaaniif fixe achi buuteen isaa dhabamtee sabbaruu dadhabde haaliinsaan. Maal godhan gaa dirqee firraa nu moobsan nama akkamii beeku. Alaa ol hasaasaa kaan mana keessattuu ifaa firraa dhaamsaan. Na harkaan booddeen siina dhoysaa wayyaaneen ni galte. Du'aa'ii jabeessaa akkuma gaaf kaanii kan ba'aa fi seensaan. Rabbiin nurraa kaasaa iyyannaan isatti gabrummaan nu geesse nurraa guuteeti. Rahmata isaatirraa abdii akkan kunne isarra kaayyanne takkaa warraan dhabne irraas keenya amrii isatti deeffanne duraanuma osoo isarra kaayyanne isaan gargaarfachaa ol kaanee falmanne galma keenyaa sila akkan taane taane karatti waan hafnu bineensaan nyaadhamne. Ohoy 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 ahay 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 ohoy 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 way waaqisa sabne isa dhiibnee abdii namarra kaayyannee hin jirre abdanne hin barre ammallee nama rafee wajjin kararramne amne qeeroon ta'uu falmaa isiirra waan amne bilisummaa fiduu baay'ee lubbuu kanne fuuni dhamaatte akka namni hin taane kan biyyarraa bahe biyya isaan beene gabrummaa lammaffaa mutaan dafee seene bilisoomuuf jenne kana hunda taane Rabbi malee namuu gargaarsa nuun taane ifiif nu gargaare nuti waan abdanne ifiif nu gargaare nuti waan abdanne maalayyaa abdanne osoo irra kaayyenne kaabdanne irra immoo humaan haasuu dhabne nuuf dirmatan jenne if duuba mul'anne lubbuu isaanii dhabne hin jirre abdanne hin barre hamanne akka reefu jenne boolla takkatti laman ciniinamne Rabbi dhiibne akka namarraan kaayyanne jabaadhaa qeeroo walitti dhaamanne wal garre yoo jiraanne bilisummaa irratti gabrummaa nu geesse irraa guuteeti. Sumaatu gootamsee nu buusaa muti. Yaa Rabbi sumaatu nu luynamse nuti nus gootamsiisota nurraa guuteeti. Sumaatu gootomsee nabii saawati. Yaa Rabbi sumaatu nu duulomse nutiis nus gootomsiise Qur'aan keetii. Suma bilisoomsee Musaa qawmii isaati. Yaa Rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nu geesse.